Jira jirtu kabajamtoota daawwattoota BBS oduu ammaaf qabaddee dhiyaadhan sinittima oduu wajjin ana Munawwar Ahmadiin. Naannoo Tigraayi keessatti akka waraanaa raawwate jechuun himatamaa kan ture loltoonni Eertiraa naannoo Oromiyaa keessatti bobbaafamu ajajaan waraanaa bilisummaa Oromoo olaanaan ibsee jira. Ibsa ajajaan waraanaa bilisummaa Oromoo olaanaa irraa guyyaa irraa Ebla 5,200 akka bahee akka ibsutti waraanni Eertiraa kumootaan lakkaa'aman Oromiyaa keessatti bobbaafamu ragaa qabatamaa qabnaa jee. Kamisa Dabiree muummichi ministeera Abiyyi Ahmad turtii guyyoota 2 Eertiraa magaalaa Asmaratti taasisaniin waraanni Eertiraa Tigraayi keessaa akka bahu pirezidaantii Eertiraa Isaayyaas Afwerqii waliin walii galuun ni beekama. Akka ibsa ajajaa waraana bilisummaa Oromoo olaanaa irraa guyyaa irraa beekuun addeessutti kibxata Dabiree bitootessa 30,200 akka waraanni Eertiraa fi Itoophiyaa waliin ta'uun lixaa Oromiyaatti bobba'uun uummata nagaa irratti haleellaa gaggeessuun miidhaa guddaa dhaqqabsiisanii jiraachuu ibse. Dabaluunis hawaasni addunyaa naannoo duraanuu miidhama keessa turte kan yeroo ammaa waraanni Eertiraatti bobbaafamuun miidhaa geessisaa jiru duukaa bu'ee itti dhiyeenyaan akka hordofu yaamicha dhiyeessee jira. Ibsichi itti fufuun waraanni bilisummaa Oromoo waraansi loltoota Eertiraa waliin gaggeeffamu kan dhiiga hedduu dhangalaasu cimaa fi hadhaawaa ta'uuf akka jiru hubachiise. Waraanni bilisummaa Oromoo nageenya uummata Oromoo mirkaneessuuf akkasuma loltoonni abbaa irree Eertiraa akka uummata Oromoo hin saamneef tarkaanfii barbaachisu kan fudhatu ta'uu ibsi ajaja olaanaa waboo irraa bahe kun ni ifumsa. Ajajaan waraana bilisummaa Oromoo Obbo Marroo Dirribaa dhiyeenya kana miidiyaalee gurguddaa addunyaa kanneen akka Aljaziiraa fi VOA irratti haasawaa taasisuun sochii waraanni bilisummaa Oromoo itti jiru ibsuun isaanii yaadatama. Ergasiyaas mootummaan Itoophiyaa waraana Eertiraa kan Tigraayi keessaa akka baasu USA dabalatee biyyoota gamtoomaniin dirqisiifame waraannichas gara lixa Oromiyaatti bobbaasaa jira. Lixaa fi kibbaa Oromiyaa keessatti waggootan 3 dabran kana komaandi poostiin waan labsamee tureef waraanni mootummaa sarbama mirgoota namoomaa fi akka waraanaa raawwataa akka turan dhaabbata mirga namoomaaf falmu Amnesty International dabalatee hawaasni naannichaa ibsaatti turan. Walloo aanaa baatee keessatti guyyaa kaleessaa humni addaa naannoo Affaar kallattii lamaan haleellaa uummata Oromoo walloo irratti raawwachaa jiraachuu jiraattonni himan. Lolli humnoonni Affaarii guyyaa kaleessaa banan kun kallattii ganda gobeentii fi mudhii halgee yeroo ta'u wal dura dhaabbannoo malee lolichaan miidhaan dhaqqabee hin jiru jaan jiraattonni. Akka jiraatan aanaa baatee tokko himutti humnoonni addaa naannoo Affaar guyyaa kaleessaa bifa qindaa'een uummata Oromoo walii irratti dhukaasa bananiiti turan. Lola guyyaa kaleessaatiinis miidhaan dhaqqabee jiraachuu baatus sodaan guddaan ni jiraajjeem. Halkan edaa humnoonni addaa naannoo Affaar konkolaataa baay'een daangaa irratti wal guuraa jiran kan jedhu namni kun uummanni Oromoo wallootis waliif dirmachaa jiraachuu hime. Dabaluunis lola waggaa 8 caalaaf humnoota addaa naannoo Affaariin gaggeeffamaa jiru kana mootummaan naannoo Amaaraa duuba jiraachuu kanneen dhimmicha quba qabanii dubbatan. Godina addaa saba Oromoo Walloo aanaa baatee irraati. Guyyaa kaleessaa humni addaa naannoo Affaar uummata keenya irratti kallattii lamaan dhukaasa cimaa gaggeessaa oole. Uummanni keenyas waan danda'een fi waan qabuun ofirraa qolachaa oolee jechuudha. Kallattiin tokko ganda gobeentii iddoo jedhamtutti jechuudha. Tokko mudhii halgee bakka jedhamutti galgala edaas sa'aatii 2 eegalee konkolaataan humni addaa naannoo Affaar mudhii halgeetti yookaan naannawaa sanitti akka wanniitti wal buusaa ture. Garuu hanga yeroo ammaatti dhukaasa hin eegalle qaama barate waan ta'eef sa'aa dhukaasa itti eegaluu fi kallattii dhukaasa itti eegalu namni beeku hin jiru. Uummanni keenya haga danda'e walii hirmaachaas jira. Waan qabu qabatee ofirraa eegaa jira jechuudha. Kanaaf wanni jiru waan baay'ee sodaachisaadha. Aanaa baatee humna addaa naannoo Affaar jala to'annoo jala ooltetti jedhamuu hin danda'ama jechuudha. Uummanni keenya bahee galuu hin danda'u. Akka dhaamsaatti uummata Oromoo Walloof ta'ee uummata Oromoo addunyaarra jiraniif waan hin dhaamu yoo jiraate uummanni kun bara dheeraaf ajjeesamaa as ga'e. Akka ammaammoon gara hammeenyaan uummata kana dugugaa sanyiitti dargaggeessamaa jira jechuudha. Kanaaf uummanni keenya bal'aan xiyyeeffannoo kara walloo gochuun yeroo kanatti barbaachisaadha. Asitti manguddoonni keessa namoonni lolii irra baname dubbachaa turan bifa adda ta'een ollaa nurratti qopheessuun ollaa waggaa 8 nu lolchiisaa turan jechuudha. Lola waggaa 8 humni addaa naannoo Affaar nurra gaggeessa kun
diinagdeen gama hundaan eegaa nu laaffisen yookaan ummata kana laaffisen booda isaan haala salphaatti cabsuudhaaf jechuudha waan kana kan hojjechaa turan. Amma waan isaanii milkaa'inatti fakkaata ummata keenya karaa kamiseetiin dugugaa sanyii dhageggeessaa jiran jechuudha. Asittis humni addaa naannoo Amaaraa meeshaalee gurguddaa hidhachuun magaalaa keessa sosocha'aa ummata sosodaachisaa ture jechuudha. Kanaaf ummati keenya haga danda'e ofirraa qolachuun dirqama. Mootummaan naannoo Amaaraa torbee lamaan dura humna addaa naannichaa qotee bultoota Oromoo wal irratti bobbaasuun lubbuu namoota baay'ee dabruu fi qabeenyi hamma isaa hin beekamne barbadaa'uun akkasuma kanneen kumaatamaan lakkaa'uman qe'ee isaanirraa buqqa'uun ni yaadatama. Lola naannoo Tigraayitti gaggeeffamaa jiru keessatti hirmaachuun yakka waraanaa raawwatan jechuun kan himatamaa ture. Loltoonni Eertiraa Tigraay keessaa bahaa jiraachuu ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa beeksisee ture. Ibsi ministeera dhimma alaa Itoophiyaa irraa bahe kun erga jummata dabre gareen biyyoota G7 haala Tigraay keessatti uumame irratti ibsa baasaniin booda gareen biyyoota addunyaarraa jajjaboo ta'an kanneen akka Kanaadaa, Faraans, Jarmanii, Itaalii, Jaappaan, UK fi USA akkasuma bakka bu'oonni gamtaa Awurooppaa irraa ijaarame G7 kan jedhaman Itoophiyaa keessatti hokkarri lammiilee nagaya dhoowwaa jiru dhaabbatee adeemsi siyaasaa dantaa lammiilee biyyattii hunda keessummeessu mirkanaa'uu qaba jedhee ture. Gareen G7 ibsa isaaniitiin Tigraay keessatti waraanni Eertiraa kan waraana Itoophiyaa wajjin hiriire kun akka bahu gaafataniitti ture. San hordofee ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa deebii kenneen torbaan dabree akkuma himame daangaa Itoophiyaa ce'anii kan seenan waraanni Eertiraa amma bahu eegaluu isaanii fi raayyaan ittisa Itoophiyaatiin naannoleen daangaa to'achaa akka jiran isaaniitti ture. Mootummaan Itoophiyaa fi Eertiraa yeroo dheeraaf waraanni Eertiraa naannoo Tigraay keessatti lola gaggeessaa jiraachuu haalaatii turan. Muummichi ministeera Abiy Ahmad paarlaamatti dhiyaachuun Eertiraan sodaa nageenyaa waan qabduuf waraanni ishii daangaa ce'uun akka Itoophiyaa seenan himeetii ture. Eertiraan gama isheetiin hanga ammatti loltoonni ishee Itoophiyaa galuu ifatti kan hin amanne yoggaa ta'u himannaalee dhiyaatanis waakkachaati jirti. Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa ibsa biyyootiin G7 baasan irratti yaada kan kenne yeroo ta'u mootummaan Itoophiyaa haala Tigraay keessa jiru fooyyessuuf tarkaanfii inni fudhate keessa ibsa isaa keessa hin galchine jechuun komatee jira. Miseensonni G7 ibsa baasan irratti namoota nagaa irratti ajjechan haleellaan saalaa haleellaan meeshaa waraanaa gurguddaan bakka tokkotti hin qiyyaafatamnee fi jiraattotaa fi godaantota humnaan qe'ee isaanirraa buqqisuu ibsee kanas akka balaaleffatu himee yakkoota raawwataman jedhaman irratti qorannoon walabaa ifa ta'e taasifamee kanneen mirga namoomaa sarban seeraan akka itti gaafataman jechuun gaafatee jira. Dabalataanis G7 naannoo Tigraay keessatti hanqinni nyaataa hammaachaa jiru akka isa yaaddessu ibsuun hatattamaan gargaarsi namoomaa hin daangeffamne akka dhiyaatuuf haalli akka mijatuuf gaafatee ture. Kanarrattis ministeerri Ajaalaa deebii kennaniin mootummaan Itoophiyaa miidiyaalee idil addunyaa garaagaraa akka naannoo Tigraay seenan hayyamuu dabalatee gargaarsa daangaa hin qabne mijjeessuu isaa akkasumas dhimma sarbama mirga namoomaa irratti qorannoon dhiyeenyaa akka eegaluu beeksisee ture. Ta'us garuu mootummaan tarkaanfiiwwan kunneen fudhatus dhimma dhiyeessii namoomaa fi nyaataa irratti hawaasni idil addunyaa irraa gargaarsi argamu garuu gati aanadha jedhee jira. Ministeertichi yaaddoo garee G7 dhiyeesse mootummaan Itoophiyaa akka kabaju ibsuun ta'us garuu xiyyeeffannoon ibsichaa dhimma dhiyeessii gargaarsa fayyaa fi nyaataa ifa ta'e ta'uu qaba jedhee ture. Mootummaan Itoophiyaa sarbaminsa namoomaa biyyattii keessatti loltoota mootummaatiin raawwatamu dhaabbilee fi kanneen miidiyaaleen garaagaraa baasaa turan haala turuun ni beekama. Loltoonni Soomaaliyaa humna addaa naannoo Soomaaliyaa waliin naannoo Affaar haleelaa jiraachuu maddeen naannicha gabaasaatti jiran. Wal waraansi naannoo Soomaalee fi naannoo Affaar kan bubbulee yeroo ta'u yeroo ammaa fincila uummata irra dabree gara wal waraansa meeshaalee lolatti ce'ee jira. Akka maddi oduu Affaar Daayilii Integireeshin gabaasetti Affaar waliin kan wal lolaa jiru isaa qofa osoo hin taane loltoota Soomaaliyaa irraa dhufan ta'uu ibse. Torbee dabree irraa eegalee uummanni Affaar loltoota Soomaaliyaa Magdishoo irraa dhufaniin wal waraanaa jirti kan jedhu maddi oduu kun. Kanaafis ragaan loltoota ajjeefaman yeroo sakatta'amanitti waraqaan eenyummaa isaanii ni agarsiisaa jee. Dabaluunis mootummaan naannoo Soomaalee humni addaa naannichaa jijjigarraa fe'uun gara naannoo Affaar geessaa jiraachuu viidiyoo ragaan deeggarame Affaar Daayilii Integireeshin gabaaseetti jira. Dhiyeenya kana pirezidaantiin mootummaa naannoo Soomaalee Mustafeen xalayaa boordii filannoo biyyaalessaatiif barreessaniin osoo wal dhibdeen naannoo Soomaalee fi Affaar hin furamin naannichatti filannoo gaggeeffamu akka hin jirre ibsuun isaanii yaadatama. Weellisaan beekamaan Abeel Tasfaayee Zawwii kan jedhamu sagantaa nyaata addunyaatiif dolaara miliyoona 1 arjoomuun gabaafame.
Walisan Abel Tasfae World Food Program if Hoji Abatichi Topia Taisa Jiruf Dollar Million Toko Arjome Jiram. WF Fingamasatin Walisa Barresa Waralofi Yedalo Hante Abel Tasfae Dollar Million Toko Arjomu Base Jiram. Artiste Abel Tasfae Gaga Baba Fula Tutarisa Rati Matansin Ethiopia T Diamond Hanga Jar Soli Ajifa Manifi Sodaf K Sanega Disani Bakatan Waitan Dago on Nikotunach Abijim. The Balunis Lam Milekanaf Sagantanyata Dunya Nyata namota miliona lamaf desu aka dandau degarsa dolara miliona toko taisu ipse degarsa khanas aka ummatichan dakabban wamicha desi tijiram. Dabani saganta nyata dunyatis lamile degarsi nyata atatama isan barbachisu miliona lamaf jiota jan dofaniti nyata desuf aka jiru ipse jiram. WFP tigraiti hanga ammati namota kera bukan kuma jahata maf bukolo ruza fi zeita desa jira chuhime dabalatanis daiman dubartota ulfafi Hadoli har mahosisanif nyata madalaya desa kajrus besejram. Mutuman Ethiopia nan no tigraiti namoni miliona afurtuk ashan degarsi hatatama ka isan barbachisime WFP kanen miliona takatuka afurtanif degarsa aka desu gafachusa besejram. Nan no tigraiti sadas dabri rahase lulihamanga gefama wan jiruf lamilen sawbarulatin ke sanir rabuk anifi kanen gargaruf dablen degarsa adunya nan nichakhesa soswani gargaruf dankam bayan isan mudacha jirachu himatrun niyadatama bagatton oromo biye manjiran ebla sagal kum lamaydami takka gargar sa ummata oromo wallotif walitik abuf ya micha waliftay sajran bagatton oromo yaman erga barakum lamafi khudata ka khase shururka biye yaman mudacha jirtu khaysati kharaka chajran yerotaw deenya khanas bitote sa torba kum lamaydami takka khannen jumla man hidati gura mani jenerat hidatoni huti bombi darbun lubun namota dibba furif shantama wali dabruni bekama oromo ni dila dunya rajran dima lamile oromo bagatuman biye manjiran jala bun hordofa khanjiran yerotaw kanin gargar sa sajran if len akajran ragan argane ifagodam akabakatan oromo dimicha ilal chisun yada bibiasi vlatiti nuti bagatoni oromo yaman khaysa jiranu rakko hammanan jamni khaysu mesa jiranus oromo wallo khallo la enyumma isani ballesof irati rawata majruf akamale dipachun gargar sa taisof wali galleja haruma khanan bagatoni oromo yaman magalele garagara jiratan walitti dufun gargar sa ummata oromo wallo tiftaisof gargar sa lamil lamif joun wamicha taisat jiran Kopi khanas hawasa oromo magala san ajiratan in kantas fama jiru yero taw nanawa magala le sanati kan argaman magala le aka mahbar dammar rada amrani fi saadatis irati hirmachuf kopi rajirachu namni dubbifne khun ibse tijiram nuti uga bakattoni oromo ta biyaya manjiran halaha ma fiala ya disa fe sajira biya wagga adeera daf lola khaysa turte biya ugumatta bam biya to khaysa jiraachun heddu heddu yaaddessa firakkisaati garu haataw sanuma walqabate lammiteenya tan qeef qabeenya sanra mootummaan gabroon fataadha humnaan bukkaase namoota kum saddeettama ol waa heddu jaangarra gurinu dhagaya kanaaf gaarra nuti biyya namalle jiraannu mana nama akhiralle feesa jiraannu aduu fi rooba feesa waan mana jirruuf hawaasni quuqamaa fi hadoodi lammii isaatiif saba isaatiif qaburra dhaabbatee waan dandeenyin bakka isaan jiranitti guyyaa tokko yoo bishaan obaasne nuuf seena jechuudhan akkasitti waan kanagaa hayyoonni oromoo walitti dhufanii manguddoon oromoo qeyroo fi qarreen akkasuma shamarran ayyoonni hundinuu walitti dhufuudhaan yaada kanarraa wal mari'atanii akkasitti dirqama gartee lammiin lammiif jiru namuu itti amanee kanarra dhaabbateeti namni waan kana wanni qopheessifiif jechuudha. Dabaluunis iddoon gargaarsi kun itti taasifamu magaalaa Sana'a galma guddaa naannoo Saafiyaa Saatal Aansii kan hospitaala Iraaq biratti argamu yeroo ta'u jumaata dhufu waaree booda ta'uu isaa ibsameeti jiram. Tolega khabjam tota dawat tota BBS odu na maaf kabar ni dia ni sanga ma dawat tani angkasi wajin ture muna warahmadi oke si kamera aftek ni ka abdi jamalis nafana ture horabula naga anjirada.